Sa uummanni lafaa ka'ii jettee kaata adaanu eessa uummanni si jeeqaadha. Keessa laallatanii jechuun tokko yaa warra mudhii takka afumatti wanni duwwaa gola jedha arra sheekh guyyaa ani karaa biraa kanaa na godha. Waamichi imaamarraa godhamnaan Rabbii Rasuul labsii goonaan ti Qur'aanalla. Mu'mina dhugaa kan imaana qabu saniif khiyaarri isaaniif hin taane jedha. Ayya Qur'aana san jedhe. Idaa qada Allahu Amaraan. an yakunu lahumul khiyar. Option takka illee hin qabdu jedhe. Ijji walala. Karaa kamiin na yaata asiin si baan arra. Qoree tana gubbaa miila kophee si oofu. Kophee miila malee kophee malee si oofu. Marabba na baasa. Yaa boo kophuma takka ni kaadha. Aan kaatin lakkee kaachuu hin fedhan. Arran kophee maleedha akkasirra deemte. Marabba. Qaala aslim jechuun akkasi. Aslamtu li rabbil aalamiinaan anbiyaa sun gartee duba Ibraahim sun akka. Islaamummaa sun si gartee islaamummaa guyyaan tana akkana. Islaamummaa tana waan biraa takka hin godhine. Kanuma bakkuma feete akkuma feete siyaamte haaluma feete keessa siyaamte fil mashaqi wal makrahi. Rakkoo fi bal'ina keessatti siyaamte gammachuu fi gadda keessatti siyaamte suma harka. Haala fi hangaafuma gammachuu qofaan harkadhaa malee gaafa gartee duba rakkoo anu maqaan hin kaasina kaan mala kiyya beektanis. Jechuu tana gartee sin katabdu dubbiin. Waaqa. Yaa ayyuha alladhina amanu udkhulu fi silmi kaafa. Mee dubbitan tokko achi keessa dirraa koo dhaabbadhu shibee. Yoo dubbitan. Amma dilli khilaafaa dilli wal dhabbiidhaa aboo addaan qaba maggud hajaan kun aadamiisa mana mataa isaa qaba nafsiyyaa fiif afaan gubbanii akka. Nu yaamee rabbi warra imaanaa kana warruma islaama kana bakka nu yaamee yaa ayyuha alladhina amanu yaa warri amma shaayiree kun tana amantanii kunoo ishee baduu duwwaan salaattan. Hayyee maqaa dhudhee garte eenuma kana akka hin jee gurii gurraa gurradhaa wanni isinii mudhaa deema labsi haya haya labsi rabbi. As deebisaa gurra gara kee deebifee udkhuluu fi silmi kaaffaa. Darsaa dabbuqa keessan gad naqaa gartee duba histiidhaa fi naaffaadhaa fi waan miqqanyummaa keessan gad naqaati kottaa seenaa muraatan. Mataa nu qabatte rabbiin dhiira. Jechuun isaa dhimma rabbaliisaadha. Aboo xiqqoo kishatti illee waan hin fadhu rabbi kana keessa xiqqoo kaadhu. Sin katabu akka yookaan waa takka dhukkuboota qalbiidhaa haciree nama godhe kan gannaqii honna seenii moraatan. Kanaa wajjin an sin katabu jechuudha. Bari irra hedduun keenya ni katabamnee warra. Ati naan taatu. Ati naan taatu. Ati naan taatu yaa obboleessa. Aboo rabbi naan taata rabbi nu ejjiiri yaadde. Mee kana fi gabba isaa laala ayaa quraanaa. Imaanni akkasii. Hoggaaniif if dhiifteetuma imaana kana seente. Atis if dhiiftee anis if dhiiseetuma dhufnee diin bareedaa kana seente. Rabbi tokkicha biraa dhufe. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. والنبي تكن جرجج. نبي محمد مفسر القرآنات كان خلقه القرآن، القرآن يمشي على وجه الأرض. آية قرآن كان هو دين فسر إنني إيش ما تعارض والبر. بكم خمت الدول كبين كان مدبر. إفي يا وجراج. أكن إخلاص وجود أنت وان فقون سينك. Anti yaa anumaaf dalagii tiyya hogguu naa dalagdu tan teetti didee. Hajaa gajjii wal keessan godhe. Lakki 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 rabbi diin kee kanallee dhiisuun fadhu hii. Ani illee xiqqoo footoo biran na kaase. Ani rabbi uffata na kaase xiqqoo na yajaame ani illee sheeka sheeka anaan jaani anis xiqqoo gartee waa kaase. Ana haa dubbatanii aboo inni kun bar doktor abalu sheek abalu caalim balu muftii balu marre balu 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 tabbiirti xiqqoo anaan jaani. Ganumaan bara shanka kana anaa jajjaa'ee yoo kasirra ja'aniif tokko dhufe wayee haati gara wanni sun sukkaraatti kee sukkara kanaatti kan biraa sukkarri hamaan kana bare gifi hawla walaa quwwata illaa billaahi. Ati tiyya ikhlaasa gujaan if dhiisi tuma kottu abbaa if dhiisi hogguu if dhiifte khalaas dubbiin deemtu jecha. Alqabuulu sirru ilaahiyyu namni if bira kutin akkamitti diiniif waa godha. Namni nafsiyyaa tana koontirool hin godhin akkamitti diin kana hawaasa milkeessa. Ganaan dhiyaannu bara ganaan dhiyaannu. Akkasitti hubadhaa Nabi alayhi salaatu wassalaam. Haaya.